Gabaasni dhiyeenya kana Koomishiniin Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa baaseen Fulbaana 1 bara 2014 irraa haga Onkoloolessa 30 bara 2016tti naannoo Oromiyaa keessatti humnoota nageenyaa mootummaa, Waraana Bilisummaa Oromoo fi hidhattoota al-idilee Amaaraan lammiilee nagaa irratti raawwatame jedhame kan haammatedha. Sarbamiinsi mirgoota namoomaa naannichatti godinaalee 9 jechuunis godina Wallagga Bahaa, Qeellam Wallaggaa, Horro Guduruu Wallaggaa, Shawaa Lixaa, Shawaa Kibba Lixaa akkasumas Shawaa Bahaa, Shawaa Kaabaa, Gujii, Gujii Lixaa fi godina Arsii keessatti raawwatamuu eeree jira koomishiniin kun. Gabaasni kun gochaalee waggoottan lamaan darbee keessatti raawwataman kan haammate yoo ta'u, lammiileen nagaa 98 mootummaa, Waraana Bilisummaa Oromoo fi hidhattoota al-idilee Amaaraatiin ajjeefamaniiru jedha. Namoonni nagaan 41 ta'an ammoo madaa'aniiru. 64 achi buuteen isaanii dhabamuu fi namoonni 919 qe'eef qabeenya isaaniirraa buqqa'uu koomishiniin kun gabaasa baase keessatti beeksisee jira. Waldhabdee kana keessatti silaa akka seera idila addunyaatti kan eegumsi godhamuufii qabu lammiilee nagaan ajjeefamaniiru, qaamaa hir'ataniiru, saamamaniiru akkasumas ukkaamfamaniiru, qe'eef qabeenya isaaniirraas buqqifamaniiru jechuun gabaasicha keessatti ibsee jira. Gabaasni kun erga baheen boodas haleellaan lammiilee nagaa irratti raawwatamu itti fufee jira jechuun koomishinichatti itti gaafatamaan damee Jimmaa obbo Lammeessaa Badhaasaa Sagalee Ameerikaaf himanii jiru. Egaa amma akkuma riippoortii keenya keessatti caqasuuf yaalletti karaan furmaata ta'uu danda'u karaa ittiin lolli gama adda addaan gaggeeffamaa jiru kun nageenyaan furmaata argatu irratti hojjetame malee haala amma jiru kanaan sarbinsi mirgoota namoomaa inni olaanaan itti fufa waan jedhudha kan riippoortiin keenya agarsiisu. Kanaaf ammas taateewwan ta'aa jiran kana biyyattii naannoo keenya keessatti ta'aa adeemaa jira. Isa kana erga erguma riippoortiin kun ba'ellee dhimmoota nuti nu qaqqabee sakatta'aa jirrutu jira. Isaaniinis egaa akkuma sakattaanee qulqulleessineen ifa kan goonu ta'a. Ammaaf garuu inni guddaan karaa walitti bu'insaan furmaanni dhufu hin jiru waan ta'eef qaamoleen walitti bu'insa kana keessatti hirmaannaa qaban hundi isaanii karaa dhimmi kun furmaatatti argatu irratti nageenyaan haa ta'uu qabu waan jedhudha kan nuti keenyu. Keessattuu mootummaanis dhimma kanarratti xiyyeeffannoodhaan hojjechuu qaba waan jedhudha kan nuti rikoomandi goonu jechuudha. Akka Komishiniin Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa jedhetti karaa qaamolee nageenyaa mootummaa gareewwan hidhattootaatiif deeggarsa laattu, odeeffannoo fi loojistikii kennituuf. Miseensota garee sanaati. Daa'imman keessanis garee kana keessatti miseensa sababa jedhuun namoota nagaa irratti ajjeechaa, saamicha, ukkaamsaa, dararamaa fi akka isaan qe'ee isaaniirraa buqqifaman ta'eera jechuun ibsee jira. Gama Waraana Bilisummaa Oromootiinis mootummaadhaaf odeeffannoo kennitu miseensi maatii keessanii humna tika mootummaa keessatti tajaajilaa jira yookaan ammoo nu waliin hin loltanii nun deeggartan jechuudhaan tarkaanfii adda addaa ukkaamsuu, ajjeesuu, maallaqa gaafachuu fi haleellaa garaagaraa raawwataniiru jechuun gabaasicha keessatti ibsameera. Hidhattoonni al-idilee Amaaraas naannoo Oromiyaa keessatti sababa babal'ifannaa lafaa fi lafti kun nuuf malaa jechuun naannoo Oromiyaa keessatti hawaasa naannoo daangaarra jiran keessumaayyuu jumlaadhaan isin miseensa Waraana Bilisummaa Oromooti jechuun namoota nagaa ajjeesuu, buqqisuu, saamuu fi hiraarsuun haleellaa adda addaa naannoo Oromiyaa keessatti keessumaayyuu bakkeewwan daangaa naannolee lamaanii naannoo Oromiyaa fi naannoo Amaaraa irratti raawwataniiru jechuun Koomishiniin Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa gabaasaa kana keessatti ifoomsee jira. Komishiniin Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa sababa waldhabdee kanaan miidhaa fi sarbaminsa mirgoota namoomaa biyyattii keessatti raawwatamaa jiru dhaabuudhaaf mootummaanis ta'e gareen hidhattootaa karaa nagaadhaan marii nagaan akka waldhabdee isaanii furan hubachiisee jira. Gabaasa komishinii kanaa keessatti kan maqaan isaanii eerame Raayyaan Ittisa Biyyaa, Waraanni Bilisummaa Oromoo fi hidhattoonni Amaaraa al-idileen kanaan dura himannaa walfakkaataa irratti dhiyaachaa ture haalaa turuun isaanii ni yaadatama. Gabaasa Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa.